Abrahaam Ermeellaadhaaf qarabatii godheetoo jira. Viidiyoo isaa immoo sa'aatii 2 irratti nu eegaa kan jedhudha. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni lammiif keessummaa jedhu jalatti kan argamuuf jirtan lammiiwwan subscribe like gochuun na jajjabeessaa isiniin jechuudha. Egaa asirratti kinoo haala kanadhaanii Maartiin Abeel filattee Ermiin immoo Abrahaamidhaan filatteetoo jirti jechuudha. Egaa guyyaa kaleessaa haala ajaa'ibaadhaan obboleettii Abrahaam biratti akka laaqanni afirraan laaqanaa ta'eef ni yaadattu jechuudha. Baay'ee tokkoon jireenyi akkanaa umaa namaan gammachiisu garuu immoo wanti godhamu hin jiru jechuudha. Jireenya abbumatu qabataa, abbumatu sirreeffataa, abbumatu toora galfataa itti dhama'eetti dadhabee jechuudha. Ruutaa fi egaa Abrahaamii wal tuffatanii, wal xiqqeessanii, wal habaaranii inni abbaa manaa kabaja laatu, ishiin haadha manaa kabaja hin laattu. Haala kanadhaan kinoo gaalli diigameetoo jira jechuudha dhugaa dubbachuudhaaf. Guyyaa tokko keessatti yeroo darbe beessoo irratti magaalaa Finfinnee keessaa nama 800tu walii kaahoolaadhaan dhugaan siniin jedha jechuudha. Namni akkuma namni fuudhee malee fuudhee isaa osoo hin taane hiikee isaati kan dhaga'amu yeroo ammaa kana. Waaqayyo waan hundumaa keessaa iyyuu jechuudha gaa'ela keenyatti nu haa milkeessu dhugaan siniin jedhe, gaa'ela keenyatti nu haa boqochiisu jabeessitanii jechuudha. Obboloota kiyyaa gaa'ela keessaniif waaqayyoon kadhachuu qabdu, gaa'ela keessaniif iddoo laachuu qabdu, lafa laachuu qabdu jechuudha. Abbaa manaa keessan tuffachuu hin qabdan, mana keessan tuffachuu hin qabdan. Wanta waaqayyo isiniif kenne tokko kunuunfattanii jabeeffattanii qabachuudha kan isin barbaachisu. Gaa'elli Ruutaa fi gaa'elli Abrahaamii isaan yaadanii qofa sila Ruutaan jaalattee gaafatteef qofa osoo hin taane waaqumatu namaa kenna nan yaadani. Gaa'elli yeroo ammaa kanallee karaa baay'eedhaan namaa kennamuu danda'a. Garuu immoo jechuun dhiirri yoo tirummaa qabaate dubartiinis tirummaa qabaachuu jechuun in ulfaata baay'ee tokko kanaan gana hin jedhamne. Haala kanadhaan mana isaanii fi gaa'ela isaanii dhabaniitoo jiru. Dhala isaanii in ulfaata bakka adda baanii dhala guddisuu jechuun in ulfaata. Ruutaan immoo argataniittoo ta'e mana kiyyaa kan dhufne mucaa kiyya jedhee maqaa kan dhoofne jetteellee dubbattee turte jechuudha. Isaan sun dheengaddaa argataniittu viidiyoo irratti baga gammaddeedhanii Ermeellaa biratti sirbaa akka turanii caaffaraa akka turanii eenyu biratti caaffarameetu yookiin eenyu biratti sirbameetu afaree jedhanii isaanis immoo kaleessa akka makka dasita faana fidanii akka taasisaa jiran ni beektu jechuudha. Ani dhugaan siniin jedhe akka dubartii tokkootti Ruutaan baay'ee na gaddisiisteetti. Sammuudhuma isheetiif iyyuu ani gaddeetoo jira jechuudha. Dhugaan siniin jedhe namni tokkitti namni isheedhaaf yaadu namni tokkitti hin jiru. Namni tokko jechuudha. Hundinuu shuphisee harkaa nyaatee harkaa dhugee itti fayyadamee kan ishii biraa deemudha jechuudha. Kun garuu isheedhaaf hin himne. Mee dhaqaatii ilaalamee Ruutaa jechuudha. Jalqaba handeette gaafa jaalala gaafattee jalqabde hanga har'aatti wal lolaa gaaf tokko viidiyoo nagaa hojjetan gaaf tokko wal lolaa kabaja waliin laatan biraankidha jedhaniitti nama biraa fidanii gidduu isaanii gaggalchanii bukeessanii jechuudha. Kinoo qabeenyi akkatti jireenya nama barbadeessa. Akkana godha kinoo qabeenyi mana nama akkana godha dhugaan siniin jedhe. Takka iyyummaa wayyaadheen anoo takka iyyummaa wayyaadheen እና ብቻ Abrahaamii fi Ermeellaan baga gammaddanii Abeelis illee baga gammadde dhugaan siin jedhe. Si'iifillee intala ishii xiqqashuu cuuciyyee sana obboleettii Iyyu'eel dhiistee eenyu maqaan ishii mucittis maqaan naarkaa badee ishii dhiistee kun intala ishii kana dumdumbush kan jettu namni si habaaru otoo situ gaa'ela Ruutaa diigatoo namni siin jedhu dumbushee ishii kan argatte suusii ishii kana fiddee dhuftee siin jedhame. Ayyee baga sinii ta'e sinii jechuu barbaada hani. Kan gadde faana sin gaddina kan gammade faana sin gaddina ka maal goonaree miidiyaa irra jiru maal goonaree hin jedhame maal goona. Ruutaan baqachuu qabdi daftee jaritti kana baqachuu qabdi dhugaan siniin jedhe. Haadha ishii bira deemuu qabdi Ruutaan. Haadha ishii haati nama hin dadhabdu dhugaan siniin jedhe. Haati nama hin dadhabdu nama hin nuffitu haadha kee bira deemiti sammuu nagaatti deebi'i jireenya nagaatti deebi'i haadhoo koo. Masih gochuun dandeenyu. Masih gochuun dandeenyu jalqaba irratti
gaa'ela tokko edda jigee edda samanaan tarsa'ee ati kara wajjin hin qabachuun hin barbaachisu ture. Yoo tarsa'e sin deebi'adha natti fakkaate ani lapheen ishiin ittiin Abiraam kan amanti naan galume suura mana sanaa waan mashin ol keesseef naan galu garuu jaalalli inni kan roottaa kunillee hadduma gaa waaqayyo haddumaadha. Sinii baga gammadan wal fuudhaa xiiqiin kun akkana nama gooti akkana dhugaa rabbii dhugaa kiristoos xiiqiin kun akkasitti nama gooti isa dhugaan sin hin jedhame xiiqiin kan akka xiiqii waan tokko balleessuufis tolchuufis nama of jira cirraashi jiraadhee meedhe inni du'aa fi jiraatee dhufa daanii jechuudha na agarsiisu waan inni ta'ee dhufa ishee. Inna isa kana kaa hordoftoota akkamitti argitan sinin jechuu barbaada. Inna dammoo kan baay'ee na gaddisiise tokko isa shaamuxaa buudaa maali abbaajoo daa'ima kee dhiiste maal taate dubartii calamnaa mana isa dhiisa. Iddoo tokkotti garuu jecha Abiraam hin jedhame jecha Yermeelaadhaan jedhame tokko baay'ee na gaddisiise. Akka jette tokko Oromoodha afaan Oromiffaatiin barreessite ana Amaariffa baay'een dubbisu qubee tokko ishii malee jechuudha. Akkana jette makiina sababa adeemu sinitti ajaju balaa konkolaataa sinitti ajaju jetteen jechuudha. Balaa konkolaataa sinitti ajaju yoo dhugum komentii sana arge dhugaa sirra sinii kaa'uu hin danda'a. Maali maqaa isaatiin maal ta'e miti akkas namaan jedhamu maal si dhibee filate nan jiraadha jedhee jiruu kooti jettee filatte. Ruttaanis immoo hin fedhuu jette ulfaa irra yonnaa jettee hin fedhuun barbaadu jechaadha kan isheen turte jechuudha. Allayyaa galii jechaa turte maal jechaa turte jechuudha. Innis makiinaa ittaan maalidha maali biyya ormaa keessa jirtu lafa ormaa keessa jirtus iyyuu waan sirra gahu maal beekta